Hallelujah. Marcos kuda jasadi. Andu bisa maqaa gooftaa sun karaatti immoo eenyutu dhagicha balbala awwaalichaatti nuuf garagalchaa waliin jechaa turan. Dhagichi baay'ee guddaa ture. Itti hiiqanii yemmuu ilaalan immoo dhagichi balbala awwaalichaatti garagalfamee argan. Ejjira marka urgafadha. Dhagichi baay'ee guddaa ture jedha. Yaaddessaa ture jedha. Garuu jedha gaafa hiiqanii ilaalan jedha garagalfameera jedha. Nama baay'ee farergaan qaba harka bal'ifadha. Dura keeti garagalfameera. Andi sobicha kan eegara garagalfameera jedha ayyaati. Itti adeemi dhinaasa. Meeshaan biraatti itti adeemi naa jedhaani. Itti adeemi maaliidha? Abadduudha moo adeemiidha? Adeemi. Dhagichi maal? Guddaa garuutti adeemi. Dhagichi maal? Humna kee ol garuutti adeemi. Dhagichi maal? Sammuu kee keessatti inni si duukaa deemu akkam goota eeratachuu danda'a. Ati garuu itti adeemi. Inni argee dhufe maal antee kun humna kee gararra jechuu danda'a. Garuu ati itti adeemi. Nama baay'ee ergaan qaba. Ila namni baay'een guddummaa isaa argee dhagee dhaabata. Ati garuu itti adeemi. Andi soo yoo ta'u ergaa kana ila itti adeemta. Itti adeemta. Gaafa itti adeemtu waamani. Inni si caalu, inni si gararraa, inni faannisaa hojii hojjetu, milluunsaa hojii hojjetu, inni ilaalchisaa hojii hojjetu, Waaqayyoo siif hundura akka jiru hin dagatin. Nama sana tokko gaffay itti adeemi jedhati naa himaa. Jaasin mama itti adeema jedha. Mirta adeemtanarraa tokko lama sadi inkaata itti adeemta. Kun ulfaataadha gaafa jedhan ani itti adeemu. Humna kee gararraa itti adeemu. Baay'een danda'amu itti adeemu. Namni baay'een akkam godhadha itti adeemu. Harka bal'ifadhu waan guddaa tokko itti adeemta guddaa mataati argamta. Iyyame itti adeema bareechaati. Maal Waaqayyo junfadhaati mee itti adeeman jedha yaadi. Ila man nama jeessa yusina jedhan itti adeemi. Cufaadha jedhan itti adeemi. In danda'amu sina jedhan itti adeemi. Gaafa itti adeemtu ma waaman si wajjin jiraachuu Waaqayyo. Mena mujirta nafaan baraname namni jiru firrin jiru inni jiru yuyi akkamitti adeemtachuu danda'a guddaa kanatti adeemtachuu danda'a ati gadu waaman kakkuun kana isaa hin raawwata. Nama bidig jedhe ol kee dhabate ittan adeema jiru ergaan qaba. In amanta ji'a kana in wata adeemta in bilkoofta. Mee nama sarara dhiibiti itti adeemi jedha ati naa dhiiba. Yaadaman nama torba farra ergaan qaba. Dhagichi guddaadha mini itti adeemi. Humna kee gadaadha mini itti adeemi. Walatiita si'ana mama birri isaa qabdu mini itti adeemi. Olu taalime itti adeema jedha ayyaati. Taa meertana deematan by everything waan kama ta'u itti adeemta. Mergu itti adeemta. Ilaatime itti adeemta. Guddaa sanatti moo waan jabaa sanatti moo arra sagalee Waaqayyo dhabadhee misiraachoo sitti hima. Itti adeemi akka jedhan miti. Itti adeemi akka sammuu kee raasaa jiru sana miti. Itti adeemi akka namni si beeku jedhe sana mini. Gaafa itti dhiyaatu ni kan keetii banamee si eega malee cufamee si eegu. Eto doo mantee itti adeema jedha ayyaati. Namni baay'een waan guddaa hojjechuu barbaada. Rakkina guddaa garuu sodaata. Namni baay'een nama guddaa ta'uu barbaada. Garuu lolli isaa in ulfata gaafa jedhan in sodaata. Waan guddaa tokkotti milkaa'uu barbaada yoo ta'e rakkinni guddaan akka jiru hin dagatin. Baadiyyaa yeroo turre gaafa karaa deemtu asitti faacha baabaluu jaljeessa yookiin qalamee ajjeeseen fannifamuuf namaaf. Waan cimaa gaafa injifattu seenaa sii ta'a. Waan xinnoo tokko gaafa mootu garuu ollaatti himtee isaanii sharfetti hin lakkaa'an. Waan guddaa tokko moof rakkina guddaan akka jiru hin dagatin. Xinnoo taate hafuu barbaada yoo ta'e waan xinnoodhuma tokko dhaabatta. Guddaa taate itti fufuu barbaada yoo ta'e guddaa masaata deemta in injifatta. Harka bal'ifadhaa. Namoonni hedduun arraan booda waan namni habee ta'e motta deemte milkoofta. Amen. Ela la baba sona la badia.
Dubai dhaqanii achi jiraachuu osoo hin taane Dubai dhaqanii mi'a fidanii asuma cina laakii ta'uun hin danda'ama. Eeyyee. Rakkina qaba ammoo. Eeyyee. Hin danda'ama ree. Eeyyee. Itti adeemi. Itti adeema dha bareechati. Buna nagadurra makiina nagadu hin danda'ama. Eeyyee. Rakkina qaba. Eeyyee. Waan rakkina hin qabne gooftaan usiin laatiin. Maaliif ennaan gaafa keessa dabartutu miidiyaamtis waan misi gaafatu hin jiru. Kanaaf Waaqayyo nama guddaa si gochuu gaafa barbaadu rakkina guddaa tokko si ilaalchisa. Garuu inumatti adeemta. Ameen. Merkul kodhaa. Yes. Ji'a kan torban kan. Ameen. Waan guddaa itti adeemta. Ameen. Imaraatee gurbaan imaraan. Imaraateen tal imaraan. Garuu si dhaabatuun argan si itti adeemu argu. Maariyaan kun sadanii dhagichi maalii dhadhan guddaadha. Eenyutu maal godhacha adeemu. Bar hin dhaabanne mootii dhaabataniiru. Hin dhaabanne ila dhagichi guddaadha namni dhufeef hin jiru. Dhagichilee guddaadha. Eenyutu morraa gara nu galchaa jecha hin dhaabatan wanta adeeman. Itti adeeman argoon godhu gargaarsi qaba. Yaaddoo qabaatu juuti itti adeemi. Hojiidha itti adeemi. Faarfannaadha itti adeemi. Ergaadha itti adeemi. Gaafati itti adeemtu Waaqayyo immoo si durseetti si adeema. Namsara dhiibiiti itti adeemi siin jechaa jira Waaqayyo jedhatti naa dhiibaa. Ana dabalatee namoonni baay'ina raambooda itti adeemteetu. Mari itti adeemtan. Ittuma adeema dhaabarichaati. Wanta ati gootu itti fufuu qaba. Itti kufuu qaba. Maal qaba? Itti fufuu qaba. Itti kufuu qaba. Namni baay'een maal sodaata? Kufuun barbaadu. Garuu kufuu jechuun hafuu miti. Kufuu jechuun ka'uudha. Daawita kana jedhe ani darbatamuulee maal ta'eera? Darbatameera. Garuu eessa irratti hin kufeedha? Harka Waaqayyo irratti hin kufee jedhe. Kufuun kiristiyaanaa isa dibaddu miti. Kufuun kee isatti dhabamtu miti. Gaafa takkas kuftu eenyutu harka si jala qabeetta? Yesuustu harka si jala qabee. Nama maneef yoon kufeeyyuu jedha bareechaati. Harka Waaqayyo irratti jedha. Namni baay'ee maal sodaata? Kufuu sodaata. Sirimini kufuu sodaata. Yoon amma waa godhuu gaafa jettu yoon kassare yoon akkas ta'e yoon jedhi haa ta'u ati garuu itti adeemi. Ittuma adeema namni ilkaa jedha ayyaati. Dhaggeeffadhu hin kufte gaafa sin jedhan eessatti kufte beektaa? Harka eenyu irratti? Harka Waaqayyo. Kanaafoo maal taata? Hin kaata. Kufuyyuu nan kaa'edha. Amaarree itti adeemi. Itti adeemi yoo kufte yuun kaata jedhatti naa himaa. Dargaggeessa ergaan sii qaba. Itti adeemi. Daawit darbatamu maal ta'e? Garuu eessatti hin kufedhe? Harka Waaqayyotti hin kufedhe. Harka Waaqayyotti hin kufte jechuun kuftee maal hin taatu jechuudha? Hin hafte jechuudha. Kufuun sun siin maalidha? Seenaadha. Amin jennume? Gaafa kuftu seenaa tokko fuutee kaate. Harka eenyutu kufte waan ta'eef. Amma baay'een keessan kuftanii jirtu eessarratti harkisatu. Boroo maal taatu? Hin kaatu. Mee hirkaatan irraa gargaaramsi ni qaba. Firan qabu ittuma deemta. Maal gochuu barbaadda? Waa. Ameen. Waan sitti waan guddaa gaafati yaaddu aizoon hin jiru. Itti kufuus ta'u itti fufuus ta'u garuu dhagichi galagaleera. Mahaativa. Waan sitti ati kummee nama gadi qabu. Ji'a kana waan si gara feesi kaasuun beektu waan humna sii kennuun beektu nama jabaadhu tokkos hin jiru garuu ciiftee sagalee dhageessa kan maal jedhu kai itti adeemi eeree humna koo gararraadhaa kai anaallee ta'a malee nama namni yaadne tokkotu yaaddaa jalqabee galateeffannaadhaan xumura. Yaaddaa jalqabeetani jedha bareechaati. Galateeffannaa ta'a jedha bareechaati. Amin jennu waan guddaa tokko gaafa sammuu keetti Waaqayyo fidu rakkina guddaa qaba laata jedhee jettee shakkiin qaba. Rakkinni guddaan sun immoo eebba guddaa fiduufi. Amin jennu as lafa nama dhaabadhe kun rakkina qaba ture laaddoon kun garuu inumatti adeemne Waaqayyoon cabse. Itti adeemne Waaqayyoon cabse. Har'a moora dhaabanne wangeela lallabaa irra. Lolle jechuun jechuudha kanan darbiin asumatti dhaabadhuudha. Amma daangaatti galuudhaan daangaa kun kabachiisaa dhabee sun iyyuu kiristiyaana gaafatatu garuu addunyaan kun guutummaan kan keeti. Macaafni qulqulluun maal jedhaa? Bakkuma faannee miila keessanii ejjitu hundumaa ani dhaala godhe isin maalan godhe? Ani harka wali fadhaatti maal? Inna feyyuu ganaan alaa tamaam jedha bareechaati. Jedhe asee haadhoo koo
elame tuffatamaa kai jibbamaa kai arrabsamaa kai yaaddaa kai garwaaman yeroo haalli bitaa mirgaan inde ወዴት ነው የሮት እንደዶ አይ እግዚአብሔር ከኔ ጋር ነው ነመሰ ገርጋሩ መቀብዳ እንቀብ አይደለሁም ለብቻዬ እሬ አይደለሁም ለብቻዬ እተጋ አርገው ሊፈዳ እንሆን ተደመዳ ሸኪ ማለሞ ሶዳ ማለሞ አረጋ ፋኒ አብደባት ቶክ ሲዱረጀራ ሙጫ በረታን ቶከቱ ጆሊ ሶሶሬሲ ጆሶሶሬሶ ታኒ ኡፈና ቀበኛ ሳኔብሱ ኛታ ጋፈተ ደቀን ዋንማ ቀበኛ ሳኔብሱ ፍራተቱ ጆሊ ሶሬሳ ኩነቁ እንሞ ሙጫየሳቲ እዩማንሞ ኦፊናሳ እናን ኡንዱምቱ ጆሊን ኩን ሙጫ ካና ሀጩጩ ሙጫ ካና ለሉ ሙጫ ካናቱ ጀቸት እንጀዱ ሙጫ ካናቱ ደቀኒቱም ሙጫ ካናቱ ረብሱ ሙጫን ኢዩማስ ዋንቀቡፍ ጀቸት እንጀዱ ገሩማል ጀዳ ኢጆለን ጋፍቶ ኮና ማንታ አይዳ ማን ጋፍቶ ኮ ማለንታ ነማንታ አይዳ ሙጫን ኩን ቦርናሬብ ዲጆለን ጀደ በሩም ሰነፍ ቦሪሱን መደቃ ኢጆለን እንቱምቲ እንካነን ኒታ እንካይን ረብሳ አስተማሪን ለክላሲ ጋፈገሉ ሙጫ ካናን ቱፈታ ሙጫ ካናን አትወያከ የሚጨቱ ይዳ ሙጫን መወያ ተሪቃ ያሪ ደቡዳንዳ ጀቸሜ ቀባት ገሩማል ጀደ በርሰቶን ወልከይ one day I am a man ጀዳ አኒ ጋፍቶ ኮ ማለንታ ነማንታ እንበረታ ገሩን ይሱን ነሎለ ንይሱ ኢኑ መበራት ጋፍ ከሳ ጋፍቶ ኮ በሩሰት ጭሜ ጉቦ ጅታዱፌ በሩሳ ጋፍጡ ሰርካ ለማፋዝ ጋፍጡ ጋፋ ዩኒቨርሲቲስ ገሌበው ቡልቻ ቢጂቻ ዱማቴቱ ቀጨራሜ ጋፋ ቡልቻ ቢጂቻ ተው ጆሎኒ ዱሪ ሰሎላንሞ ጆሎኒ ዱር አከሰታንሞ ኢን ካን ቀብጢን ዴቢው ፍዱፌቱ ዶክመንት ፊፊዳታ ቀጨራ ሙጫን የርሁንዱማ ቦሲሳ ኦሎቶኮ ዶክመንት ፊፊዳቴ ኦጂና ቀጨራ አይደ ደፍተር ባዮሎጂ ኤሬጋ ኬሚስትሪ ደፍተር ቀቡንዱ ማራቲ ማልጀደ በረሰም ጫንኩኒ one day I am a man ጋፍቶኮ አነማንታ አይዳ ዮ ደፍተር ባዮሎጂ በነስ ማልጀደ ዱደሳራ ጋፍቶኮ አነማንታ አይዳ ነምኑንዱ ደፍተር ያበሉ በዲ ጋፋ ጀዳን ማሊም ቤክ ጋፍቶኮ አነማንታ ዳም ቤክ እናን ሙጫን ኩን ጋፋኒ ዶክመንት ትከነቱ ወረቃዊ በረሴ ጋፍቶኮ አነማንታ ደትላት ጋፋ ይላሉሳ እነ አይ ና ጎት አቦስ ካውንዲ ደም ና ጋፍቶኮ ነማንታ ያደተታ ናኔ ይሄደ እንታኔ ሬና መታቴት ዋቀዩ ሴና ገደራ አሜን ጀኑ ኡቱን አካከሰኒ በሩምሳ ዳንኩቴ የሆነ ማላንታ ገሩ ነማንታይ ሎላፊና ባቲን ሎላማትፉፊ አሜን ኢየሱስ ወረ ኢቡባታን ኢሳ አጀሱዳ ወረ ገሬዳን ኑፈን ጋፈርጌ ማልጀድ ቤቱሲን ማቶስ ዲደሚጃ አፍርተሚጃ ጉባቲ ኢኒ ደበርሴና ከኑ አስያቻ ጅራ ካታዴምና ማልታን ካታዴምና ማቶስ ዲደሚጃ አፍርተሚጃ ኢኒ ደበርሴና ከኑ ማልታ ጅራ አስያቻ ጅራ ዋንቴፍ ካማልታና ኢታዴምና ኢኒ ነታዴማ ጅሩ ኩማን ማን ቤቱሲን ኢሰኒ ያ አባ ዮፈዳከታይ ጦፎረክና ኩን ነረማላ ተው ሎልቺ አማጋ ዋምቤ ኩፍ ደፍቀዲ ጋማካ ጮብሴር ገሩ ሎላ ከነ ቦድ ዱሳ ከነ ቦድ ኡልፊኒ ጉዳና ከጅር ዋምቤ ኩፍ ካማልታና ተደምና አመንጀራክ ከናፍ የሮ ሩወራናሜ ኢጊሳ ደንገለ ኢንካን ወያ ሳሂራቴ ኢንካን ሙነኔ ቦድ ጀናም ቢሻና ዳላቴፍ ጋፋ አፉራሳ ከኑዳፍ ጀዱ ማልጀደ ፊጣም በየረ ማልቴር ፊጣም በየ በርከበል ፈጣ ነሞኒ ለማ ጂያ ከነ ቦዳ ሎለ ጉዳ ገሩ ኤበ ጉዳ አሜን ዋንማ ጉዳ ጀዳ በረቻቲ ሄላላ ባባ yes ማቃ ኢየሱስ ክርስቶስን ጉያም ቦሪ ገፈበሪው ዋን ሐመማቲ ባቴ ከነ ሁንዱ ማረዳባቴ ነመ ጉዳታት ያርጋምታ ኢተደሚ ቢያፌ ባታታ ሰፈራ ፈባታታ መርከበል ፈዳሽ መረነስ ማቃ ኢየሱስ ክርስቶስን ኡምናን ቀቡጀቴን ታይን ፍራን ቀቡጀቴን ታይን ኢተደሚ ኢልሚ ዋቃዮ ኢየሱስ ይፉንዱረ ጅራ ኢተነደ መጀዳ ያጂ ኢየሱስ ማልጀድ ካማልታና ተደምና
maal baatu jira een baatu ajjesuuf tumuudhaaf garuu rakkina kana booda maal akka jiru beeka guddaatu sirra jira lola tokko keessa gaafan galoni maaltu moo taala tattaansiin jedha maaliif ulfina sasa booddeetu natti mul'ata naan ina malee vergaan qabar keessa galta ija kana boodame isaanillee hin dhaamnaa mari'atu ati garuu hin tokkaata ila namni itti wajjin hojjettu borganama mucaadhuma kana jibbine jechaa oolan argaa ishee jibbine yuusina jedhan har'a garuu miilla keet abidda wayii tokko hidhattee baata inumatti adeemta ሚቀኛ ያዩ ሟርቶች ያዩ ድግምቶች ያዩ ያንቺ ነገር ያንተ ነገር ይሳካል ነምልካ ጀዳመያቲ ይተደም ነው ኢየሱስ አልበናን ይሰገርስ ማልቱ ጅር ዱ ሜቱ ወነደ ሜዳ ዋንቲ ይተደም ተዙ ሎለን ቀቡታና እንደፊ አሜን ጀኑ ሎለ ጋፈጀኑ ኢንተርናል ሎለ ኬሳ ጋፋ ኢየሱስን ፍራቱ ሜሰ ጀልቀባ ካንሲሉ አሜን ጀኑ buddi amma simiti sirmini enteta tentalla balu enna namni hakka waan she waata tetila sirmu sirmit sirri dabar malif anite meeting kan saade no sembrate ittademi wan wa qosi ka ittibata jedatti naima hallelujah meuri tadi warbadan yes nemi to garra dorgoma bay ye wajin kata garu wa qayu carra sana kan ke goda namala verendu badde ilarga berga fadda bayetu sifana rida bayetu sifana dorgoma atigaru akkata sasitti debalami namani sitti debalami namala matu jirtu giddu kana waqa kajjade nan jedera warra sifana dorgoman kana rattin tokkoffa moicha ulfinan akkati tumurtun goda jadi nan jede waqayyo dorgoma bayen qaba jeda barechati garu waqayyo wan nagar garu jeda natu dur siarga majeda yati ollera siarka ke charrichi kanko dijedayati nama mana jira giddu kana jia kana boda namonni bayen warra mo'ef lallabu antaef darbu ketu namni olka maqa duma yesus kristosin jia kana boda torban kana boda nan jedha erga kana kan simir kanesu ergaman tokko dura ke adem me barechame na dura de me jeda barechati nagar gara jeda Isaiah 45 gubbatti waaqayyo kajjade qirosin ani qirosin harka ke mirga qabe malangoda singargare malangoda jedhetu balbalon biyya garagaraatti geeffaman immoo sitti banamu malee sitti maalin ta'an hincufamu yakka jedhame hincufamu jedha ekkoo salama gubbatti han si fuundura adeeme ani maal ta'e waaqa si fuundura adeemu bar namni argu si targa malee namni argu esina ibisu gafa waqa si fuundura adeemu eewudha gala si duwwaa gala bar kaleessatti hin kaate tana bur si fuundura jira waaqa erga kabeti si galeeraa jedha gaafadha si fuundura waaqa deemaa jira jedhani minimum nafsi fuundura waaqa deemaa jira kalkwatan garsa na fuundura hallelujah mara tialo se kativenia boss nama me waan guddaa sana me ittajeemta nama galataa taata amen jedhime waan san guddaa jedhani hafan waan san indandeenyu jedhani bira hafan hati moja kana gargaarsa waaqayyootiin kaate milkoofta namatu sibira afe jechuun waaqayyotu sibira afe jechuu miti waaqayyo gaafa nama sibira ambisu isa si godhu keessa namna kan galee barbaada si galeera nama sibira ambise waaqayyo jechuun ofiisa duwwaa maaltu barbaada waaqayyo galateeffamu barbaada eebbifamu gaafa barbaada waaqayyo namatti naata itti nan tarkaama jettee yaadatu waaqayyo sibira ambise namni sibira afe beekon namni akka balifadha baga gammad ado ko baga gammad ila namana baga gammad mali beta waaqayyo akkati miidiyaatti baate nama jechuun barbaadu akkati miidiyaatti baate የረዳኝ እግዚአብሔር አመሰግናለሁ isana gargaare enyun walatiama akkati bakkato gabara battu harme ko tum barbadu oboletto tum barbadu kanafu akay namundumati ndebisetu amen gafa undumtu galufetu lije atfra amen ini kante garno akadi farfarna furta marti dawuti inni iyako anaf maltae agay anab digutu da waaqe malan godhe ene gadde inni siye ko lage gar kotti mal jedhe dokke kasube nama du keessa ursa bishan sodachisa keessa mal godhe harkisina baase detu
miila koo maal godhe jedhe dhagaan sochoon irraa naaf dhaabachiisee baay'een iyyuu kan arganii maqaasaa maal godhu jedhe jajatu jedheetu faarfannaa ani ittiin isa maal godhu jajadhu inni afaan koo keessaa naaf kaa'e. Waan sitti dhaggeeffadhaa. Armootiin koos abbootiinis shamarranis warri umurii annanaa qixxaate dhaggeeffadhaa. Eenyu si bira haafu Waaqayyo akka si bira naafne duwwaa godhe. Jarraas ka'e itti adeemedhaanii. Mee namoonni waa yaadanii jirtan waa yaadee jira Waaqayyo jirtan. Dheeras argagee shaat godhe. Oolaatii yaabaa miila keessan qaba. Maqaa Yesuusiin miilli kun gufuun dhaabuun jiraatiin. Ol jedha harkisan bal'ifadhaa. Lababaata siyaanoolaa Dhagaatti penos. Maqaa Yesuusiin dhimma nayyaada jettee sammuu kee keessaa of keessaa qabdu kana ji'a kana booda itti adeemi milkaayi. Itti adeemi milkaayi. Inniti amma yaaddee harka ol kaaftee kun fiixaan siifa bahu. Malta sammuutti deebi'aati waa yaada sana dubbadhaa. Waa yaada sana garaa keessa yaaddaa. Wantiti amma yaaddee kun fiixaan siifa bahu. Lama wantiti yaaddee kun fiixaan siifa bahu. Inniti Waaqayyo tamantee yaaddee kun fiixaan siifa bahu. Fiixaan siifa bahu. Yaaddee nafin. Yaaddee karaatti nafin. Karaatti nafin. Nama yoo dhabdeeyyuu fira yoo dhabdeeyyuu umna isaa yoo dhabdeeyyuu sirratti labsa awwaaj. Wantiti yaaddee fiixaan siifa bahu. Harka keeraas ergamaa namoota baay'ee keessa deemee harka qabuun argaa jiran yaaduun kaffaltiin qabu. Yaadu eenyuyyuu yaada. Argee tokko garaa kee dhaga tokko fedhama immoo. Yes yee Waaqayyo. Elaa humna nabeen malee nama ayisoonaan jedhu nabeen malee jabaadhu namaan nabeen malee waan ayyaada hin qaba warra jedhan kanaaf har'a humni jabeessu waaqarraa haa dhufu. Itti adeemi milkoofta. Itti adeemi nama galataa taata. Lababababababa qilleensa ulfinaa wayin argaa jiran walakaa kanatti nama baay'een gargaaranaan jedhe Waaqayyo. Mergicha bita mirga ol fudhaati raasa. Ela. Waan obboleettiin kun yaadde, waan obboleessi kun yaadde, waan harmeen kun yaadde, waan abbaan kun yaadde kana. Fiixaan siifa bahu.